hedduun isin kabaja. Duraan dursee Fatishaa. Ilmi namaa nama dogongorsiisa. Video inni haasa'e takka muramtee namni wayii share natti godha. Fayyaasi godha. Amantiin si Hedduu akka malee garaana nyaatti. Garuu hedduun isin jaalladha. Ilmi namaa ilma namaati. Rabbiin rabbis. Ilmi namaa hin dogongora. Maaliif jettee jechuun keessan hin oolamu. Na dhaggeeffadha Nama jechuudha akkamii beektaa? Hawaasa kiyyaa ani isiniin kun nama isiniin adeeggara. Nama bajjoo isaa osoo ofitti hin Bakka US walirraan dhayinu maaliif garaas nyaatti jechuuni keessan hin oolamu. Ilma namaa dhiisi. Gabaabseetuma isinitti yoo hime Fatishaa akka Fatishaatti qaanama fakkeenyaaf isinitti himaa ture malee Fatishaa irraa hin dubbachuu barbaadeeti. Ani Fatishaa viidiyoo tana waraabaa isheetti nabdan. Amma ammaa tanaa warri na jala deemtanii kufaltan. Waraabaati isheetti wada Fatishaatti. Fatishaan beetan isa lubbiyyee lubbiyyee ishee goota. Nama 2,200 jirtan meela dhaggeeffadha. Yoo inni laayifii irra jiraatellee ishee natti godhaa dhufu. Wallahi laazim lubbiyyeen takkanaa namni jettan. Live irra jira inni. Ijoolleen keenya tahara geetillee. So gabaabsee. Waan isiniin jechuu barbaade. Gabaabsee maal isin galatoomaa shukran. Gabaabsee maal isiniin jechuu barbaade. Hundi keessanuu galatooma. Oromoo kutaa kudha takka Arsiin dargeen jedha. Mal na biraa qabdan. Hundi keessan warri natti argaa. Rabbiif jecha. Rabbii yaa laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah waliin nuu kanneessaniif jecha. Rabbii Oromoo tokko nu godhee dhiiga tokko nu godhee. Islaamummaa takka nu godhee Rabbiin walitti nu fide saniif jecha afoon illaa isiniin jedhee jiran. Warra na miidhallee jaalibsaa thank you so much. Warra natti gaddallee warra natti duulellee warra na cinaa dhaabbatellee Rabbiif jecha afoon illaa isiniin jedhee jira. Thank you so much galatoomaa. Hunda keessa eenyu akkanaa yaadu eenyu akkanatti yaadu eenyu akkanaaf gammadu eenyu akkanaaf gaddu baree jira waan ta'eef hundi keessan warroottan na arrabsitan illeen warroottan na faarsitan illeen wallahi laazim rabbiif jecha afoonillah Fatishaa maal isin jechuu barbaade viidiyoo tana sharnaatti godhaa Fatishaatti qarallee Fati anaaf fide namni walitti nu finne rabbiitu walitti nu fide rabbii waliin nu fide hangana illee wajjin teessan nuun jedhe adda baatan illee nuun jedhe ilmi namaa hin dogongora afaan namaa si dogongorsiisa. Karalla illee si meessa. Bakkan taan illee si oofa. Ani akka nama takkaatittis gaafa sammuuti jaammare heddu baay'ee ulfaataadha. Afaan namaa amaara si godha islaama si godha amantillee si jijjiirasiisa. Soo gabaabseetuma maal isin jechuu barbaade. Fatishaa. Sabboontu thank you so much. Fatishaa arraas. Boros si jaaladha si kabaj wajjin jirra. Ummata Arsiitillee hanganatti aartan rabbiif jecha rabbii guyyaa qiyaamaa ruuyi nu keessaa fudhatu san yoo sanitti amantan yoo yaa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah walitti qaban rabbiif jecha afoonillaa dhiifa manaaf godhaa. Akka isin na jaalattan illee nan beeka. Natti artan malee akka nan jibbine nan beeka. Akka kufaatii kiyyaa fi miidhaa kiyyan barbaanne nan beeka. Akka isin na jaalattan illee nan beeka. So afaan namaa si miidhaas, si maraachaas, si fayyisaas. Hedduu isin jaaladha. Hedduun isin kabaja. Bika guddoo isiniif qaba. Ani garaan kiyya keessi qulqulluudha. Ilmuma namaa na dogongorsiise. Ilmi namaa hin dogongora. Rabbiif jecha afoonillaa dhiifa manaaf godhaa. Hundi keessan Arsiin jennee Harargeen jenne. Narratti hin dawwalinaa. Tokko narratti hin dawwalinaa. Sabboonaa thank you so much. Kuni yaada sammuu kiyyaati. Hundi narratti hin dawwalinaa. Tokko narratti hin dawwalinaa. Nama takka hin dhagahu.